Surprise manatti guyyaa iidaa na ergee jechuudha. Argitanii guys. Yuutuubara laala kaafe kana qofa miti waa hedduu na erganii. Innaa isin garsame. Daaba guddaa kana na ergan. Maashaallah argitanii. Amma kana dahaba yoo jee maaltu amaname? Mee qarshii meeqa gammataa mee gammataa warra jala jirtan gimmiti godhaa. Warri dahaba beeytan mee gammataa qarshii meeqa? Risiitii gizeen argu hin rifadhe an. Rabbii kiyya risiitii gizeen argu akka malee rifadhe ni beeytan laa ilaa. Amma dahabni mana na guute maal naa wayya guys? Guyyaa sargii warri hin qabne miskiinonni jechuun warri dahaba fa'aa hin qabne yoo jiraattan guyyaa sargiitiif aan nama arjaadha beetanii footoo illee deemtanii itti kaatan isiniif ergisa yaa Oromoodhaami kottaa mana kiyyatti. Haara si qallirnoo hin dhufina. Inna rifadheewu jechuun nama tokko mana kee gaafa nama yaad nama sammuu keessa yaaddee hin beekne tokko nama halaalaa kabaju tokko nama jaalatu tokko ummu kaanus yaa haala dubartii jabduudha akkasuma immoo dubartii amala qabeettiidha nama tataafattudha hojii irratti illee akkasitti illee walitti hin dhiyaannu garuu mana kiyya hin dhufti jee yaadee hin beeku namni kamiyyuu mana koo yoo dhufe natti nan gammada keessumaa Heddu jaaladha keessummaa kadda'uman baay'ee natti tolaa jechuudha. Nama mana kiyya dhufe ni jaaladha. Akka jennan hundi keessan kottan jenne. Ayi gizeen qoosu. Innaa hiyyaanni ture dhugaa dubbachuudhaaf nyaata nyaachuu turre. Ibsaan as bira taa'u jira. Asliifaa faamilii taanee nyaatuma akkanumatti iidaaf. Akkumatti waanti tokko tokko jira. Kanuma ummu seenaa waliin walitti haasawanii jiranii hin beekne. Kanuma hulaa bantee kaameeraa nurra qabdu. Rifadhu aan kaameeraa gisee nurra qabdu maal inni jee. Akkasitti faamilii guyyaa iidaatii wal qabsiisanii waan itti yaadanii itti yaadanii yeroo ture natti fakkaata akka isaan akka isin jettetti. Na dhugaa dubbachuudhaaf kuni I don't know. Bikka tokko tokko gaa biyya tokko tokkotti gaafa namni heerumee bitamaa fi heeruma irratti jechuudha. Si galee bakka na waan guddaadha waan silaa way guddiidha wallaahi na gaafa akkan akka namoonni rifadhaan maal sanduuqni jee awwaan as keessa bakka waan bakka wanta nama sodaachisu tokko jiru na fakkaata. Garuu wanta na yaade caalate isinitti Wanta ani as keessa ni jira je'ee yaade caala tahee jechuudha. I don't know. I don't know yaa guys. Na hin banna moo akkami? Hin banna. Okay. Hanqa yoo nama gammachiistan guys. Gaafa nama gammachiisettee haati wallaahi na amana. Wanti amalli kiyya duraan akkam ture dur takka akkam ture gammachuu tiyya caala gammachuu ilma namaatiif yaada. Nyaachuu kiyya caala namni nyaata nyaateen yaada. Namni kun quufee laata. Namni kun gammadee laata wallaahi. Namni kun maal ta'ee laata. Yoon akkana godhe maal naan jaan yoo akkas maal naan jaan. Maal naan jaanii gaafa eegaltan maali jireenya keessan jiraachuu dhiistan. Jireenya bakka inuma hin jiraattan. Ka akkas taatan sani namni keenya immoo suma arrabsa. Gaarii yoo taate illee si arrabsa, badaa taatu illee si arrabsa. Kanaafuu nama yoo gaarii hojjatte thank you bareeda jirta siin hin jenneef ol ja'uun gad ja'uun sirra hin jiraatu. Abbaa manaa kan keetii waliin waan si gammachiisu godhi, waan inni sitti gammadu isa hin aarsiin, isa hin daarsiin, isa dhagahi, faamilii haadhaaf abbaa irraa dhalatte kabaji dhagahi. Gizee hunda akka ijoollee amata shanii akka amata kudhanii warri kan kee haati si dhaltee fi abbaan kee kan si dhale osoo dhaltee ilmaan ja'a saddeet qabaatte illee isaaniif ijoolleedha. Isaaniif xiqqoodha. Guddadhee siif sin dhagahuu bultii mataa kiyyaa qabaa amma haadhaaf abbaa kiyya hin dhagahuu jechuun qabdu. Haadhaaf abbaan kan kee gizee hunda siif jireenya kan keeti. Ifa kan keeti. Namni haadhaaf abbaa isaati hojii gammachuu hin qabne yoomillee gammachuu mana keessatti hin argatu. Sanifuu isaan qofa gammachiisaa fi nama waliin jiraattan bultii keessan kabajaa jaaladhaa. Bultii keessan akka keessanitti akka keetii fi akka kee akka mana keetii malee akka alatti akka gandatti hin deeminiin. Abaluun makiinaa bitate dhuftee makiinaa naa bitettee saqqaluun sirra hin jiraatu. Nama waan namni alatti wal gammachiisuuf takkin agarsiita fataa godhate atis godhachuun sirra hin jiraatu. Jireenya akkasii nama hin gammachiisa. Namni waa na haa godhu nama mul'ifadhaa hin jeena. Wanti mul'atte hundi si kuffisa malee si hin guddisu. Wallaahi wanti namni jechuun nama agarsiisuuf godhu tokko ka keessaa gammachuu hin qabne bara. Ka keessaa gammachuun hin jirre nama agarsiisuuf wanti godhu tokko yoomillee gammachuu hin qabdu. Wanta godhu tokko ifuma keessatti gammachuu 100% gammachuu yoo qabaatte, 1% qofa asirratti yoo fiddee maxxansitee hin ga'a. Hunda wanti godhu hin qabdu jechuudha. Kuni gorsa kiyya isin galee, wanta isin gammachiisu qofa jireenya keessanitti godha. የሚያስደስትህን ብቻ ፊት ለፊትንም በቃ ያስደስተኛል waan jettu waan yoon itti gam waan kana godhe itti arrabsamus, itti cabus, itti kufus jee godhi. Waan si gammachiise ilma godhi. Arraba qabaatullee takka sodaatiin boru duuteet qabrii jirta waan ta'eef, kaarra isa gammachiisuuf gootu si awwaalee garagalee osuma awwaalcha keetii irratti jiruutu nama hamata dhaabbatee, osoo awwaalcha irra ka'ee jiru atii duute tana dhiisaniituma buna itti qicatanii haasawoo bira jiran. Daqiiqaa 2 sii bu'aa, ilmi namaa sanuu siif hin bu'u. Amma isaa kanatti ilma namaa hin gammachiisin habiibii. Wallaahi nama gammachiisne inni waa meeqa taane miidiyaa kanarratti. Amma takka jechuun nama takka. Ati of gorsi, of gorsinaan si gorsaa jira habiibtii. Ana mana kiyyatti gorsa namni kamuu na gorse, karaa deemaa yoo na gorse, numan fudhadha. Wanta namni siif kenne hunda fudhachuu osoo hin ta'in itti fayyadamuu baatuu qabda. Ittiin fayyadamtu jechuudha. Kasiitee keessaa fudhatte, kasiin taane immoo achumatti isumarraa fuuteetuma osoo inni karaa hin deemin achumatti darbitee bira deemta jechuudha. Akkasi. Kasiitee itti hojjetta, kasiin taane hin dhiistaa jechuudha. Dirqama narra hin jiraatu bara. Salaamu alaikum akkam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa iitti akkami, nagaan itti baabbatanii? Wallahi ida bareedaa. Thank you so much. Kan jirtu ati hedduu isin galateeffachaa ture. Hedduu gammade. Uumaa rakkoon qabu, galata irraa hafi, galata hin barbaadu. Inshaallah wanni nuti barbaannu gammachuma ta'eeti. Rabbi waliif nu haa dhiisu. Umurii Rabbi sin haa dheeressu. Wanni guddoon sanuma malee abshirmaa miti. Ibsaan akkam? Nagaa qaba wallahi. Okay, sumaa salaam hadda jeeti. Fataa jiifira haasawaa gorsa obboleetaatti jirta. Inni dhaggeeffadha jala taa'e. Yaa ni jira bar, nama lamaan miidiyaan ta'e, nama lamaan asirra hin ta'e jenneeti malee mana tokko keessa teenyee anumaan dhufe isin nagaa, isin naa fayyaa, isin ana jedhu jechaan dhufa. Nam lamaan maal goone itti tasirra YouTube gubbarra nu laala. Maa rakkoon qabu, sirrattuu nu ani akka kiyyatti gaa sirrattuu nu guutuu, garuu isallee numa yaanna hummaa minni nu gizee isaa mijaanii dhufa inshaallah. Abshir jedhe. Een liveiin seena, akkuma duraanitti seena bara. Wanti jijjiiramuu hin jiru. Jaartiin isaa freedomatti amanti. Duraanuu warra miidiyaatii miis lachuutu maa rakkoon qabu. Yaa ፈታ ፈታ ነው ካሁን በኋላ maaltu jira jetteeti. ዘና ፈታ ነው حبيبتي. Nama miidiyaati. Akkuma kana caala itti miidiyaa irratti kana caala jabaanna malee, kana caala entertainment adda addaa kenna malee bannu miidiyaa irraa, because wanta badaa, wanta itti qaanfannu wanta hin godhiniif, hanqa namaan tuqiitti, hanqa ganda namaan tuqiitti, hanqa nama hin arrabsinitti badu. Wanta itti saalfanne yoo hin goone maaltu bada miidiyaa irraa? Yaa dhugaa keeti. Nama bar nama waan duraanuu waan babbadaa jiru, waan si waan badaa dalagu ittiin qaanfatu galii amma akkas taatee jirta, amma bultii ijaartee jirta, gali ja'anii itti dubbatan malee, waan duraanuu waan gaarii dalagee namaaf sagalee ta'ee namaas gargaaree nama Wanni jiru ittiin gammaduu du'aayii godhuuf yoo taate malee wanni galchan hin jirtu. Nuti wallaahi hogguu hundaa'u sirraa gammannaa dalagaa ta'e keessatti. Maaliif hin gala? Ani bar yoo Si wajjin jira abshirte. Kamani beektaa? Namni waliin jirtu tokko waan ati fayyada waan ati gootutti gammachuu yoo qabaate puusii yoo godhe si waliin yoo jiraate nama biraa hin galchuu bar. Faamilii kiyyaa fi abbaa manaa kiyya wanta yoo ta'e abbaan fedhe gangalatee miti ishaan lamataan dhaabbatu na dhibu waan. Eenyu akka hin dhaga'uu qabu.